qonna Itiyoophiyaa harkisa galtamaa ol mala aadaarratti hundaa'e akka jiru ragaaleen ni mul'isu. Lafa qopheessuu hanga facaasuu, aramanii haamuu hanga dhahanii galchutti malli qonna aadaa kun hojiirra oola. Adeemsa hojii kanaa keessatti immoo irra jireessaan ba'aa kana kan baatu qotiyyoodha. Adeemsi kun waggoota 1,000 hojiirra ooleera. Haa ta'uyyuu malee oomisha guddisuu hin dandeenye xaarii namaas hin oolchine. Mala qonnaa kana kan ammayyeessu xaarii namaaf qotiyyoos kan salphisu tiraaktarri xiqqaan hojii qonnaaf oolaa jira. Qonnaan bultoonni aanaa Gudayyaa Biilaas itti fayyadamaa jiru. Maashinni kun ni qotaa, ni aramaa, boqqolloos ni falfalaa, bakka jallisiif immoo bishaan ni obaasa. Guyyaa guyyaa lamatti nu oolchata too dullaadhaan dabadabama ta'e. Amma garuu hin ilaaltu yoo baay'ate kun walakkaa sa'aatiitti hin dhuma. Walakkaa sa'aatiitti gootaraan kun hin dhuma. Humna qusatama, yeroo hin qusatama, qulqullinni midhaanis hin argama. Kanaaf faayidaa guddaa argamsiisaa irra guddaatti yeroo erga kun dhuftee booda ana duwwaa otoo hin taane kan fayyadame namoonni bal'aan akka itti fayyadaman ta'aniiru. Malli qonnaa kun hojii hedduu hojjechuun cinaatti dargaggootaaf illee carraa hojii uumeera. Tiraaktara kana hemaataatiin foonne, hemaataatiin bara 2010 foonne. 10 gara olumaadha kan foonne. Amma hojii boqqoollootti. Boqqoolloo falfaltuu sinu jenna hojii qonnaatiin hojjenna. Ji'aan yoo baate hanga 40,000 hin argamu. Haa ta'uyyuu malee aanaa Gudayyaa Biilaa keessa maashinni qonnaa kun 6 qofatu jira. Sababni isaa immoo gatiin isaa galii qonnaan bulaa waliin wal hin madaalleefi. 40,000 kanammoo isaa otoo 40,000 qabaatee gabareen keenya qotee bulaan keenya 40,000 kanaatiin daldaluu danda'a. Isaan gaafachuu danda'a. Baay'ee ol ka'ee. Dhaabbanni Simit jedhamu meeshaa kana qonnaan bultootni harka 20 qofa kanfalanii kanaaf waggaa 3 keessatti liqiidhaan akka deebisaniif haala mijeessaa jira. Obbo Efreem Taaddasaa dhaabbatichatti itti gaafatamaa dhimma misoomaati. Harka 100 keessaa harka 20 qofa kafalaa haamata 8 keessatti hojjetanii haala liqii kana itti deebisan haala isaanii mijeessaa jira. Kanaafuu qotee bulaan tiraaktara yookaan boqqolloo shallayyidu maashina kan bishaan itti obaasu ta'u kan kanan bitadhe yoo jee dhaabbata san bira deemee haala kana liqii itti argatu haala isaaniif mijeessine jira. Qonnaan bultoonni hojii mekaanizeeshinii qonnaatti galchuuf hojjetamaa akka jiru biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksiseera. Biirichatti daayireektarri dhimma mekaanizeeshinii qonnaa obbo Ndaaluu Hundeessaa maashina qonnaa irratti gatii taaksii hir'isuu dabalatee dhiyeessii maashinoota qonnaa irratti hojjetamaa akka jiru himanii. Abbootii dhiyeessitoota fi oomishtoota fi warra tajaajilamtoota akka qonnaan bulaa keenyaa warra tajaajila kennanis waliin ol qunnamsiisuudhaan gatiin fooyya'aa ta'e jechuun gatiin akka qabeessa ta'e bifanni itti dhiyaachuu danda'u irratti akka keenyaatti hojjechaa jirra.